Duraan dursee saba Waaqayyoo nagaan isin gaafadha, nagaa keessanii. Ammas itti dabalee nagaan isin gaafadha, nagaa keessanii. Waaqayyo inni na gargaare, Waaqayyo inni eegee tiksee baatee fidee eddanaan na ga'e, Waaqayyo ammas inni nama hin gatu gargaara. Inni itti gaafatamaa dhimma lubbuu dhaloota ta'e ammas si faana jira. Iyyasuus bara baraan Gooftaadha. Asuma keessattan waaqeffachaa ture. Waldaadhuma Gannatittan waaqeffachaa ture. Akkasumas raajinfaa naaf kadhachaa turani. Akkasumas guyyaa Sanbataa cuuphamee oduma jiraachaa jiruu, magaalaa kana keessa odoon jiraachaa jiruu, gaafa tokko maatii bira odoon galuudhaaf deemuu diinni daandirratti natti dhufe. Iyyasuus bara baraan Gooftaadha. Ol jedha Iyyasuus. Inni fidee fidee iddaan sin ga'e Iyyasuus bara baraan Gooftaadha. Olcha lubbuu dhalootaa inni ta'e, itti gaafatamaa dhimma lubbuu dhalootaa inni ta'e Iyyasuus bara baraan Gooftaadha. Bara goromti baay'ate eebbatu baay'ata. Cakkanaa koo bira darbaa yaa dhaloota. Akka kiyyatti Waaqayyo yoo isin jaalate, akka kiyyatti Waaqayyotti boonsu yoo ta'e, garaa qulqulluudhaan Waaqayyotti boonsu yoo ta'e, Waaqayyo oolchaadha. Wanti nutti tulluu ta'e Waaqayyoof salphaadha. Walumaan daandii deemu akka carraa diinni dhiiga kiyya lolaase, gateetti irra na nammee xiitiin harma jalaan na bahe. Torbee tokkicha hafuurri inni karaa afaanii yaa'u kun harma jalaan na yaa'aa ture. Deemsa keessa manni yaalan tokko yeroo hin argin, hakimii tokko yeroo hin argatin, marfee tokko yeroo hin argatin, kiniinii tokko yeroo hin argatin darbeetu har'a hafuurri koo karaa afaanitti ol naa deebi'e. Iyyasuus Kiristoos naa galatoomfa. Haleluuyaa. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Eeyyee. Iyyasuus Kiristoos Gooftaadha. Ciminaa Waaqayyotti boossu yoo ta'e, lubbuun tokko ciminaa Waaqayyotti boossaa yoo ta'e, Waaqayyo gargaaraadha. Waaqayyo dabarsaadha. Ammayyuu itti jaalatu, itti jaalchisaatu sabni Waaqayyo lubbuun kun baay'ee anaaf dhiphachaa tura. Sabni Waaqayyo ammayyuu lubbuu kana Waaqayyo isin haa eebbisuudhaani. Darbaa deemaadhaani. Lafa nan hin dhiphannetti, lafa nan hin boonyetti, isaanii an dhiphate, isaanii an boo'e, harka isaanii facaase, anaaf galateeffachaa turan, anaaf kadhachaa turan, ammallee itti dabalaatu Waaqayyo dibata isaa isin irratti haa dhangalaasuudhaani. Iyyasuus Kiristoos Gooftaadha. Ammas Iyyasuus Kiristoos nagatan jedhi, Waaqni nagatan jedhi, kakuu kee booda numa nyaatta, eebba kee booda ni nyaatta. Waaqni nama hin gatu, Iyyasuus Kiristoos inni nu uume nu hin gatu. Maaliif nu uume, maaliif nu gata? Yoo goromsi baay'ate iyyuu, foon keessan irratti dhiibbaa yoo geggeeffame iyyuu, lubbuu keessan diinatti isin hin laadhu jedhee Iyyasuus Kiristoos waada nuuf galeera. Ilillee keessaniif Gooftaadhaaf dhangalaa'a. Dhuguma cuuphamee nu biraa maatii bira deeme, haala hin beekamneen hafuurri hamaa namni kun akkuma Gooftaa argate laphee isaa hafuurri Waaqayyoo irratti hojjechaa ture. Gaafa cuubnullee humna guddaadhaan hafuurri Waaqayyoo isa gargaaraa ture. Dhuguma isinitti hima, sa'aatii 3 ol namni lafa rukutametti ciisee akka galoo dhiigi isaa lala'ee, namni kun nama du'ee deebi'ee jiraata. Erga Waaqayyo isa oolche dhiisaa jedhamee irraa wal dhoowwan. Otoo Waaqayyo nama kana wajjin hin jiru ta'e, namni kun har'a nu gidduu hin jiru. Mee lafaa ol jedhaa dhaabadhaatii. Sinaa eebbisu moora eebbifamii mirga keessanitti kaane. Hamaa si barbaadu sin argin amma yoonaani. Waa'ee isaa galateeffadhaa irra deebi'aa fi warra jirtan yaadattu ta'uun beeku, guyyaa Jimaataa isarra darbee namni kun du'eera jedhanii natti himanan, baay'een gadde. Du'aadhaanan dhaga'e. Lakki, hafuurri keessa raannaan, Gooftaa, yoo dhuguma na dibde, dhugaadha jechi koos, namoonni jiras. Yoo dhuguma na waamteetta ta'e mucaa sanaaf gidduu galin jedhe. Anaaf Waaqayyo wal beeka. Gaddarraa kan ka'e. Namni yaalii tokko malee, ashagaa tokko malee dhiigni amma kana keessaa yaa'ee. Koo Waaqayyo nama wajjin hin jiru ta'e ijoollee. Gororruu nama ajjeesa. Gororri namni naasuunuu hin ajjeesa. Waaqayyo gooftaan ibidda boba'aa keessaa isa baase. Dhuguman jedhaa yaa gooftaa yoo dhuguma mucaa sana oolchitee nu gidduu dhaabde jilbaanan deemee galata sii galchan jedhe. Mee gooftaaf galata laadhaa. Waaqayyoon kadhadhaa Waaqayyo irraan dhabdanii. Kanaaf baay'ee gaddine waraqaa isaa sii fudhatee deemee torbee otoo hin guutin rakkoo hamaa keessa nu alaa galee ganaa tajaajila, ganaa adeema, ganaa hojjeta. Egaa mee isin eebbisu hamaa bara kanaa fi alaa Waaqayyo isin haa eegu. Waaqayyo isin haa eegu. Ameen jedhi wayii fi waan ishee haa eegu. Baraaf dabarsee isin laati. Ilaa ibiddi hin guba ibiddi. Galoonni galaanni jira galaanuma nama nyaatu keessaa oolta. Galateeffadhaa isa oolchu kan gochaa waaqaan nama hima. Eebbifamni taa'ii. Ija foon keenya kan hin agarre baay'ee isaa nu oolchee. Xiyya halkan kaatu kan guyyaa deemu nu oolchee waldaa keessatti walitti nu qaba. Mee dhugumaan naannoo oolche waan warra inillee dabalaa.